Ta'aalaa diiniin urgeeyse. Baga gartee obboleeyyan kiyya taatan, baga gartee isin qabaatte lammiin tiyya. Silaa gartee dukkana wallaalaatiin namni keenya dhama'e, dukkana gartee obboleettii tiyya gartee jaahilummaa, dukkana shirkiitiin silaa gartee Rabbi dhabne. Baga gartee nuuf jiraattan, baga barattan, baga gartee lammii tiyya qartaniin jechuu barbaada. Galanni keessan gartee firdowsii haa ta'u. Galanni keessan gartee duniyaa irratti V8n deemtanii diin kaddamuu haa ta'u. Waan sanirraa hafu kalimaa abdii akkumaan kaleeysa gartee alaa shabaka internet yeroo gartee namni gartee social media tiktokaa kana, social media gartee imoo kana haasinni itti baay'atee wanti lafaa ka'u, yeroo san gartee takka dhoytuu qabnuu fi diishqaalleen osoo nurraan hafin ilaa hanga shuggutii waan qabnu qabannee isin cinaa dhaabbannee, ustaazan imoo galatoomaa jenne. Jecha san seenaan naaf haa katabu. Arrallee gartee ustaazan keenya irra deebi'ee galatoomaa jechuu barbaada. Wanni ati beekuu qabdu, if duuba laalin, si duuba gartee akka kiyyaa kanaa jira. Namni gartee isin cinaa jiru eega lammii tiyyaatii akka kiyyaa kunis isin cina jira. Nuu jiru gartee nuu gartee markaza keessaniif waardiyaa dhaabbatu. Diinni harkaa yoom isinitti ol seenee Qur'aana Rabbiitirraa, siiraa Nabiitirraa isin shaakalaa. Kanaaf gartee nuti isin cinaa jirra, isin faana jirra, isin waliin jirra. Mataa keessan ol qabadhaa, diin Rabbii barsiisa. Kollejjiin kun kollejjii ergamaa Rabbiiti, kollejjii Rasuulaati, kollejjii Abubakr Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaa irraa eebbifame. Kollejjiin gartee markazni isin har'a itti barachuu jirtan kun kollejjii Umar ibn al-Khattaab irraa eebbifame. Kollejjiin qeeyroon ganamaa, qeeyroon Rasuulaa Abdalla ibn Abbaas radiyallahu anhu wa ardaa, xibru haadhil umma, injinarri Qur'aanaa keessaa eebbifame. Kollejjii gartee obboleettii Abdallah ibn Mas'uud irraa eebbifame. Kollejjii gartee sahaabaan gurguddaan san irraa eebbifame. Kollejjii ayyoon teenya Aishaan irraa eebbifamte. Kollejjii Hafsaa intalti Umar irraa eebbifamte. Kollejjii Faatimaa binti Siiriin irraa eebbifamte. Kollejjii gartee Faatimaa binti Rasuulillaa irraa eebbifamte. Kunoo markaza kanaa. Ey jabaadhu obboleettii tiyya, mudhii hidhadhu. Naafi ati arraan tana gartee addunyaan gabaabduudhaa beek. Guyyaan gartee haarayni dhufu hunda gartee nutti lallabee nu biraa deema. يا ابن آدم أنا يوم جديد وعليك شهيد. Yaa ilma Aadam, ani guyyaa haarawa, garuu ragaan sirra bahaa guyyaa akhiraadha. Markaza jirta moo markaza hin jirtu? Qur'aana irra jirta moo janajjanaa irra jirta? Qur'aana ol qabu jirta moo waan biraa ol qabu jirta? Obboleettii obboleessa kiyya gartee gartee guyyummaa si jiru kun ragaan nurra bahuutu as Bakka ani jijjiirra boo kiyyaas Cal jedhi.